Waan gurraacha akkanaa dhuguma. naasa'in yaa wasa waan akkanaa naasa'in tap tap guys copy link. Dawwalii Mee bu'uura qabu mee quraana fidiitii kakadhu boontu anaa miti jedhi. Way akkamittiin quraan harkaan qabare amma. Ishilaa jechuun kakaa ajaa'ibaa kakadhu asuma irratti quraana dha'uun sin barbaachisu. Waan akkasii naasa'in waan akkanaa wasa Haasa'uu akkasii miti. miti. Jechuun anuuyyuu baay'een dogongoreefani an takkaa si nama nalaal si mormaan tureemi garuu viidiyoo sana argeetan sammuun na qayyarame si se'e. Akka dhala Kakadhu mee. akkasitti barbaadetti kan siitis jedhi kan sii miti I don't care about that. Keenya dubbiin oluma baate minaa gabbaan jennee viidiyoo namaarraa siyaasaa. Gaafa viidiyoo kiyya Viidiyoo orijinaala namaati moo kan fidde keeti boontu haqqee nutti miisiin jechuu jirra bar keeti moo kan Innan namaati arge. viidiyoo jechuun. Hin beeku an kan abbaa ta'e wallaa abbaa isaatti barbaada ani an abbaa isaa hin beeku. Viidiyoo keessa dhugaan Guys. siin jedhe amma boontu viidiyoo keessa dhugaan na bira jira bar. Okay, kan gosa dhugaati miti jara yuutuubarii qabanu kenni gada dhiifatanu. Mee amma otuma naanaa softu telegiraamaan haa hinaan jedhama siifan erga viidiyoocha. Hin Isuma na bira kakattaa jiru seera sana. dhuftee laal. Isuma na bira Isa jiru si sana bira jiru miti. miti wallaahi viidiyoodhuma si kan keetu jira viidiyoo keessa dhuguma. Aayyee amma na sirratti namatti agarsiisan immoo. Okay. Laa of hin salphishin ani akka ati of salphiftu siif hin Asirra ergu. teessa bontuun eenyu asirra teesse shaggariin natta. Ergi ayyee. Guys tap tap godha wallaahi qoosaa an qoosaa hin Guys, fakkaadhe tap tuma tap na dhugaa. godha tortoraa Ergi ergi. faayiti. Oye, Abdussee, Abdussee, Abdussee. Eessa jirtaa yoo Abdussee? Abdussee Sarbiyaa ergishi viidiyoo dhugaa. Elaa viidiyoo isa sana yoo ta'e wallaahi na bira jira. Viidiyoo isa Isa kaan kam inni jedhaatu isa kam inni ati na bira jira Kadhee isa hin kam. gadde tokko mudhii olii ana mudhii gad nama biraa macarashaarra nama biraa inni ana miti. Akkam mudhii ol ana akkam mudhii ol si. Fuulli ana. Bayi Fuulli tortora dhaqi akkam. yuutuubii keessa galii ilaaluu barbaadde nan gaafatini kan biraa yoo achi keessaa sajjali minaa Mee gabbaan ati isa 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 mormii ol ana jettu sana ergi laa. Mee isa mormaa ol ana jette sana ergiitii addan baafadha. Abbicha sanatti dawwalii hirkaa fudhadhu addunyaatti rame dhaqaa ilaalaa hundi keessanuu. Isa mormaa ol ana jette Guys, jechuu tap jira. tap copy link godha. Bayi mucaani kun namni na jala dhiisi waan akkanaa naasa'anii maal kuffaaraa. Minaa gabbaany Telegiraamaan jedhee minaa gabbaany minaa gabbaany waa namaatti minaa gabbaany I am bontuu queen I am oromtittii jimmaa baansi faraa baate. Eenyullee na kuffisuu hin danda'u. Eenyullee eenyullee kan sichi dhufus kan dhufee darbes. My name is Samira. Maaliif hayyuu telegiraamaan haa Viidiyoo birqiisee viidiyoo utuu nama jaallatan nuti viidiyoo erganii maa garaa nama nyaata gaas namman jaalladhu viidiyoo na biraa qabdu otoo itti aansee mormu ishii Dhiifama namman bakka jaalladhu. boontu. Dhiifama. Inni kun immoo hin balleesse maa eenyuun gaafatte ree dhage base eenyu ta'e. Amaan Ilaa kun sirriitti barreessi laa. kun immoo saaluu jedha. Ilaa kun sirriidha. Uullee dheeressitee ilaa kun ilaa ilaa. Saamsoksee haasaa kana barreesse laa. Saaluu jechuun akkas ilaa kunoo namni qubee barreesse. Ilaa kunoo akkas malee jechi qubee tokkittiidhaan himamu saa biratti qubeen tokko kaa'amee laan tokko kaa'amee uun kaa'amu akka ammaa jechuudha. Wallaahi laazim. Mana wanti maqaa koo beeku. Ingiliffa malee obboleetti. Ofii moo otoo hin ta'in Ingiliffa malee maashaa Allah qubee afaan Oromoo. Jaalala quraana qaraateetta? Wallaahi quraana isa biyyi kootiin bite rabbiin na arga. Qaraani kaadha yaa rabbi seenaa galmeessuu fi kaadha baqaraan koo. Sabiyyummaa kootiin hin fixe an quraana jechuudha. Garuu kitaaba ijoollee ala na biraa dhaqanu oobcoo wayii fuulduree mana keenyaa jirti. Durbi kun oobcoo dhattee dhattee amma warafaatti gabbaatee tattaphatti hin jettu. Durba eeguu dhannee dhannee egaa durba qabuu dhannee waama biraatii miti. Dhanneetuma qabuudhumaaf jennee alaa ijoollee kitaaba dhiise malee. Ati kan silaa hadha Ameerikaa jirtu beelaatee deebitee Ameerikaa haftee kunoo Dubaayiin keessa jirta. Kan silaa kitaaba baaftee ustaaza taatee adda waan itti gootu durba qabu itti hafte. Indoo yoomi kanatti sikkeeta amma taatu yookaan milkooftu wanta ittiin nana. Maan Ameerikaanis immoo Ameerikaanis biyyuma eenyu of dandeesse yookiin biyyuma guddatte jechuudha malee maanni warra Ameerikaa jiraatu gubbaa kanarratti mana ijaarrataa jiranuu miti. Hawaa kanarratti. Dhiisni Ameerikaatti wayyaati. Nan naga kan amma nama ispoonsara naa ta'u argadheera. Wallah ispoonsara taanee si fuunaa mucaa keenya sii kennina jedhanii lamaa viidiyoo baanii mucaa waggaa 13 14 guutuu kaatu nan agarsiifne ijoolleen Harargee. Harargee ta'e ibboo. Jaalaafis kala waa'ee nati sokorruu dhiiftee bakka biraa dhaquun jiru. Sokoski maatti afarrame moo sokorruu an durbi natti bareeddu malee hin dhiisu. Kutaa amma taru an durbi bareedduu argannaa, Jimmaas bareedduu argadhe, Harargees bareedduu, kamiin siin fuudhaan, Wallaggaas argadhe. Ilus Abrii argadhe. Bareedduu laafee. Ee, kana caala maal ta'uu dha? Kana caala durba qullaa deemsisuu barbaada. Taate su bareedee akka Yuusuf, akka Nabi Yuusuf sallallahu alaihi wasallam. Sooma keessa intalaa yoo yeroo arganne bakka intin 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 ana ana hafiz ana ana hafiz maal jechuudha waggaa roo. Hin dubbisin, jaalaafis hin dubbisin, nama mudireetara qabu qofa dubbisa. Hin dubbisin, namni biraan argu. Maal? Mudireetara qabda yoo ta'e koomentiin hin taane sitti mul'ataara. Namni biraan argu, nama mudireetara qabuuf ana qofatu arga. Hin dubbisin, diqqoo ol qabdee. Ana waan baalageen argina wallaahi. Tarii Kana waan dhiiraan kontattiin jedhini dhiirummaan kee abadu. Waan hin fedhin jedhaan. Wallaahi kabajamuu qaba. Uturaan maal madaamiin itti dhufe moo maal moo jaarsa bira jirti? Moo rafuu dhufte moo garee keessa jirti? Qubaan akkasitti hodhattu waan biraa of A'uudhu billaahi mina qubaa. Wayi Doktor Akiram kun sabboonaadha. Akiramiin sun, Akiram sun, ani dasi zimbiloodhuma weesse edan argee dhufee mana koo galee sanoo ramshaarra jirru. Yaada bareedaa wayii dubbatee deeme. Akram maayikiin habiibi akramiin qalbii seetee laata. An bakka namni qalliin itti argamtutti hin argamu si. Smaartii waan hin ta'eef bakka smaartiitti hin argamu. Kaarotii qoqqoqqo. Engida maal hojjaa kaarotii dha maan inni tokko. Isa tokko baattee viidiyoo waraabdee FB'n akka jiru. Uummanni miira keessa galte si. FB FB'n akka jiruun siin jedhe, FB'n akka jiruun. Michutti fayyillee si gadhiifte. Michuun gadhiiseera. Namni sin gadhiisee hin jiru. Namni sin gadhiisee hin jiru. Abbaan fedhee gadhiisu, michuun gadhiiseera. Namni arrabse si gadhiiseera. Rabbiin sodaadhu, michuun gadhiiseera. Kaarotii maal hojjaa baattee kaateetu si lama masaanuu dhiiraa ta'uun fedhe kaarotii. Wallahi maalli ta'e distii wayii goota goota ilaala. Gaarii maali jedhu? Kaa ilaalika. Kaa irraa fabboo dhaqeen ganama subiin ka'a. Quraana karaatu malee hin baatu, lubbuun kee bahu. Jaalata meetii maal gaafatte maal? Isuma ammaa si gaafatte, bosuma FB si gaafatte. Eewwan sareen kun. Muka loomiyaa sololoo sololoo qillee yusuraa koo si yaadeera qorri soonatti hammatee. Maaltu jira har'a? Kanuma qofaa. Kana qofaa miti, Daawud, sorry. Guraagee jirtanii haa jirra. Jaalaafeen Maanni koo quraana bana. naa sheexanan harka jira jechuudha. Eh? Sheexanan natti hin jiru ko, sheexanan natti hin galle. Quraana quraana hin jedhe wajjiniin. Harka hin jiru ka quraanni, wallaahi nan harka hin jiru. Quraanni hin jiru. Maskiida alan alan zuurii sagaduu dhaqe yookiin asirii sagaduu dhaqe, fuula tokko irra bahee deebi'a. Achumaan hin qara'u yookiin dursee otoon inni qaamamee azzaanamee naqee sunna koo sadaatee fuula tokko jedhee achumaan achitti dhiisee dhufa. Yeroo masgiidatti quraana hin qaraataa? Eh? Yeroo masgiidatti quraana hin qaraataa? Nan qara'a yoo otoon gaafa sardamaa hin jirre, otoon otoo hin azzaanamin dursee dhaqee jiruu si qara'ee, fuula tokko qara'ee yookiin anaa walakkaa qara'ee Ati qaamamnaan ol an ka'a. Quraana bara quraana lama mana keessaa qaba, waan hin quraana qabu natti fakkaataa hin jiru. Atooti musliima. keessaa dhabde si gabii. Bada baqara. Al tokko kunoo fidee dhufe maskiin akka kanaan ciisaa irraanfadhee irraanfadhee nalgaa koo. Shamarran dirqama qoyyame ijoollee nama uummataa jala jiru gaafadha. Ani shamarran yoo waduu malee istinjaa qabaattee quraana harkaan qabu rakkoo qabdu rakkoo hin qabu ustaaza jedhe wayi nagaye. Wanti kun hammam dhugaadha? Dirqama waduu qabaachuu qabdi? Ishee dubarri matuma siittu gennoota waan taateef ishee tana waan taateef waduu malee istinjaa qabaattee ciiste quraana harkaan Gooni gannoonni maalni baqara. Kanaafuu istinjaa malee harkaan qabuu hin danda'amu jedhame kaa. Okay, naaf Istinjaa malee dhiira. Istinjaa malee dhiira. Isin waduu malee harkaan qabuu hin ta'u. Abbaa feete fidu lamaa feete. Maa garaagarummaan keenya maal nima jiraan ijoo asitti akkam akkam nu dhiibdaan. Hin danda'amu hin danda'amu waduu malee istinjaa qofaan harkaan qabuun. Qubee gaafa qubeen gubatee kun nama na caala beeku nama kitaaba qara'e quraanan qara'e malee kitaaba qara'ee jira. Wallaahi ijoolleen gogoodanyaan kokka jira nuun aalima bichaadha. Abubaar